Siimii ka daabboo akkamisa injira kan dhalaa irraa waraabaa bulu san. Lubbuu tee nyaadhu. Nama biratti bara haasawuun beeku fi. Nama biratti haasa'uun beektu. Hayyee, waan bara natti jirtu siif beeka. Niin dhufa. Hayyee. Hayyee. Yaa Rabbii keenya na baase, akkam akkam na godhu jenna. Yaa Allah. Bargeelee karee funaatan walii. Isa. Wallaahi. Inni akka inni geelee kan akkam geelee ta'an hin beeku inni. Maaliif inni irraanfate sammuu dura kute? Amma nuti geeleedha. Ati isa filatta moo nu filatta? Ani isiniif filadha. Geelota kiyyaan naa wayyaadha malee. Akka goonu akkam goona amma? Guyyaan nagaa hedduu. Amma kiyyaan kun inni sadeenuu akka nu sabee miti. Ati amata meeqa si jaalate yoo? Amma lama geenya. Atoo. Amma takkaaf jinaa. Akkana gaafuma gaafuma naa wal bare si wal bare. Wayana irraantu. Yaa Rabbi kamiin taphata. Ani mne jira akka mana hin taane ciccirree tallaa keessa keenya. Haatimaa isa balleessine akkanatti qubee ija kaa yaarrafa. Bakka takka na yaammatan isaan. Tallaaja keessa godhu. Yaa Rabbi. Saayib, fuula kiyya kana beektaa? Ana barta yana jiru turte sa. Oke lafa. Ni beekta? Ni beekta? Itti deemu. Nyaata gana dubbi shamarran Oromoo. Nuuf kafaltaa miti. Nyaata shamarran Oromoo. Hin nyaadhu, hin nyaadhu, hin nyaadhu. Yaa Rabbi. Arma nyaatamte bara dhiyaa ol godhu. Maallaqa namaa nyaatte. Siimii ka daabboo akkamisa injira kan dhalaa irraa waraabaa bulu san. Isuma hubachiisi. Isa isa. Jawwaala kana bani ilaala. Qaamni ilaalaa dandeessa kan jiraachuu hin dhabu. Bani jawwaala. Sun anuu na gaafatee ni si dide isin gaafatee ni jira. Wayii karaa Anuu na gaafatee ni si dide isin ilaalaa irraa waraabaa bulu. Gaafatee isinii. Haa firaa bani si ilaalaa naan jee ni dide malee. Ani amatti akka guutuun ajjana 5000 guutuun irraa nyaate. Siimii ka daabboo shamarran irraa waraabee miidiyaa irratti hin galakkisee maallaqa naan kan hubaatti geeni maallaqa irraa nyaatu. Akkasii meeri jedha. La la la, suma suma suma. Suma, Suma kabiraan jiru. Dhaggeeffadhu jimaa kanaa si faana darbaati. Daabboon dhalaa meeqas bira jira? Abbaa torba olii lama. Innaa lillah. YouTube channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Nigaa geelee. Nigaa qabdan isin. Alhamdulillah. Jirtani? Jirra wallaa mirqaanaa gaafa. Kaarota tamatu sana kaarota malee hin qabu baa. Anti maa qabu bira. Kaarota naan ta'u ni. Walii gaatoo. Laa laa laan qaba wallaa. Wayi dalagaan isin madabamsiifte immoo. Yaa kun dalaguma tanaa tolii biizii nu godhe malee. Ee wallaa. Yoom rawwaatanoo? Wallaahi arumaan tana buyoontu. Atoo geerri nagee qabu. Nagee akka wallaa. Dalagaan ta'e too. Mana shaatu wallaa kan ma jirra hona Maasaalaa dalagaa. wal bira banne bakka waliyyaan shaba har'a malee wal quban qabnu. Wayyaan an shabaa kuma sanuu dhiyoo tana fayyadamutti hin jiru hin jettu. Akkamitti jirtan isin mirqaana? Hafataa jaa. Kun habiibti wallahi billahi mirqaana gayaa kan maali fa. Arra du'aa godhan nagaa. Du'a inta adda adi bara arra akkas geele. Inta wallahi billahi rabbiin jarsa qoqa rabbi nu hafa. Amiin. Hayyuu nuti erganu nu ergamu to. Amiin. Kan rabbi irraa kan qoma furrii tokko kan biligaa nani jarsa. Rabbi san waa kan nu yaabe. Yaa Rabbi amiin. Amiin wallahi. Dasugara rabbi ka. Yaa boo kan nu ajajamu kaa. Kan nu ajajamu Ee wallahi billahi kan nurratti hin fuune reessa kadhaa biyya jaaree hin dandeenye. Qubee jaqeenyaa mi wal. Amiin wallahi. Qubee jaqeenyaa dhiisi gaaddi iyyuu qubee jaqeenyaa jiran bakka ittiin jirutu yamani. Inni waajii kan irratti hin fuune qaba. Yoo irratti fuune dallaa jaarsa keenya qalbii isa goona. Akkana qubee jaqeenya lafa. Yaa Rabbi qaqqabsii. Amiin amiin amiin. Amiin ni jabaatti. Amiin amiin wallahi. Inshallah yaa Rabbi nu waajii Rabbi. Rabbi nurraa qeebalu. Rabbi nurraa qeebalu du'a inni qeebalamti amiin wallahi. Yaa Rabbi nurraa qeebalu. Subhaana rabbika. Rabbil izzati amma kun mirqaanni kan yakun kun ragaa kun fayyaquu ni gaa. Ee wallahi. Kuute bar. Haa gurraacha. Wayee. Allahu akbar. Mica leetaa rabbilee sun keetiin guyyaa shan naa taataadha. Akkanuma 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 naa taataadha. Akkamitti jallaqame? Har'a waatu jira beekan. Guyyaa takka tokko kana waliin beekaa. Guyyaa ayaka. Silaara maal fira guyyaa akkan naan jettu kana bara wayii sirraa mul'atan hin beekaa. Maaltu irraa mul'ata yaa? Ni shakkeetu guyyaa waa jirani akkatti nafa harkisaa bara. Shaboota kiyya suutiin jettu fi kaaroo wani qabaatu maali baleessa kiyya? Naan isii sana malee hin qabu. Haa maashaallah. Atoo kana qabaatee waan hin jiru. Aboo baleeso amma dhalaa hedduun jira jiru jira beekaa. Meeqa fa'a? Aboo gartee dhalaa hedduun jira jiru jira. Mucaa rabbii nama cabse barana. Meeqa fa'aadha takka naan qoddu? Ishee kiyyaa duuma qalaal. Akka isin seenan maaliif naan jiin zamana nama keessa jiru zamana namni dhalaa namaaf qoodee dhalaa irraa namaaf jirra. Andumoo akkamitti wal gumeen war namaa mal kuma hin qabu. Waqti namaaf sin himan. Hayilololiin gaadara kan jiini. Obboleessa kiyyaa naa siiraa tu bira Firii shanfar kaawwattee bira. Dhibbaan qaba bira keessa bal. Bira nageessi yaa. Qabe. Bira nageessi uummata. Hin geessee bira. Kophaa bira deet. Saayiba kiyya qame. Jawwaana qabdaami jawwaanumaan barta. Amma akkami baramina. Irra dhooytee heloo lubbuu garaa koo madda jaalalaa soora onnee ati jechuun barnaa fi akkasii garaa koo wallaahi akkumaan si harkeen irraa sirraa na qabdi akkam nagumnaa qabdi ati fayyumaa garaa koo jettaani khalaas ulii shawwaddee jirti. Hagan lama. Amma qoyma An jechuun danda'u. Amma qoyma hin bilbilaate. Bilbiluma. Way gaamee haala naa dawwalee osoo hagaalima kiyya naa dawwalee qoyaa mee. Du'aan kee balamtee Du'aan kee balamtee gartanii. Nuti nu adawwachiisu. Hello. Hello lubbuu akkami? Jirtaa lubbuu. Nagee qabdaa jirtaa? Wallaahi maan jedha kun galata rabbi alhamdulillah. Waa irra qamootti hin jiraan biran dhuftoo? Niin dhufa. Ammaan akka qilleensatti na laala kun hanqasaatti si bira gaa innaa lillahi. Bubbisaa sin dhufa laali. Ay kootu mee aboo har'a geenee biyya takkaa guututti Jawwaala jira jettee kootu nu laala. Hayyeen eege maal tan eege. Taate garaa koo madda jaalalaa soora onnee tiyyaa. Taate lubbu. Hayyee. Okay. Ee dalaga irraa har'aan dhufe hin jettu. Kootu har'a dhiqamaanaa du'aa'ee godhannaati. Hayyee hayyee defi kootu. Geelee dhufu jirama. Akkana jalaa jiran. Obboleessa kiyya maal taateef? Jalaa jalaa waan kana sai isaan jalaa jinta. Bakka tamii jalaa jenna. Mirqama gawwal. Fataa biraa fi biraa jira. Wallaahi billaahi itti sirran jettu. Yaa Rabbi gaa du'aa keenya nu qeebali. Du'aan qeebalamtee bargaa baranan tarraa dalagaan illee nun taane fuulii nu qaqallate. Yaa Immoo milkaana kana bitee godhu jiru. Mumkin ta'uu malanta. Naannoo qabima suuraa Innaa lillah. Intalli bareedna qaba. Amma sanaaf hin bilbileeni? Nalaa argata biraatiin hin bilbila. Waa silkiin qabtu. Intalli du'aa kee baramte tarraa jira deemaa. Wantaarra kun fayyaquu hin jenne taatee jirti du'aayin. Hello lubbu. Hello. Yaa Rabbi fayyaa sana dawwachiisi gaa. Saayiba kiyya nagaan dubbanii qaban. Seelaan kaasee. Afaanis kaasa. Naafsi jirtanii sumee. Nagee fayyama. Taana wallaahi akkamati nagee naa qabdaa fayyuma. Siituu garaan kee du'aan qeebalamtee reediis. Wallaan siyaasuu kan qonnaan dura kana baay'eetti warri sagalee hidhatan dhagani. Si yaadee lubbuu. Wallaahi si yaadee. Si malee nyaanni wayina godhaa waan. Nyaatumaa dhugaatumaa nu wayina godhaa yaaqee. Yaaqee dhugumatti moo atillee moo yaa bu wallahi billah qalbii waan murri jirti bakka kanaan miti maal si yaadee barra. Akkanuma suma na godha galtee. Hirribni illee nan qabu na godha Akkanumatti kalaas nama cinqama yaaqee. Waan taana cinqaa. Jechi isumaan na dura mul'ata. Ol kaasumaan na dura deema. Nama kana nama cinaa dabrullee suma seetiin salaamaa takka dhageesse. Nama na dhufellee akkanumatti kalaas maquma keetti ni yaamaa takka dhageesse. Jaalatee deemtu nama kophaatti. Akkam silaati? Nagee qabdaa? Eesii jirtoo? Har'amoo geelota biyya biraan jiran jechuudha malee. Geelota kiyya biraan jira. Akkam duba geelonni keetii nagee qabdaa fayyumaa miqqaanaa naa salaama kaa. Salaam alaikum isin hin jiru. Firendiin biyya. Waalaikum salaam diinaatti. Inni naa fedhaati. Naam naam hin ta'in. Lubbuu keessa kan wala gara guyyaa qofataa hojii jennaan rakkoon qabuuti abshar. Hayyee. Abshir inshallah guyyaa tokko kayyaa wal agarraa. Hayyee. Hayyee. Maal immoo akka kijibu. Obboleessoo kijiba malee jireenya addunyaa kanaatu hin taane yaada. Kijibu dura kana maal faayidaa si qaba duba amma. Kijiba malee jireenya kun kijiba Ati isaan kana keessa tam fuudhuu deemta jira. Kameen fuudhuu deemu jireenya kiyyaan tolfachuu deemaati obboleessa kiyya maal taate? Addaan jireenya isaanii tolfatanii. Haa hin beektu gooti obboleessoo. Duba ani kun saayiba kee jiratti himtu. Natti hin himtu bar bar zaman lammaa kun zamana dhaloota kopheeti bar maal taate maraataa dhasa. Yoo naa himte maal qofa. Ishee ishee. Atiin kun addaan isiin qabda. Aboo ishee milkaan jira akkana hin jenne obboleessa kiyya. Qaanyiin isirti duba. Qaanyiin obboleessa maal taate? Doomaa. Eenyu? Inta rabbi keetumaa feeti. Rabbi qaloo sirriitti haa godhu. Ni jirtanii nurraa usaan. Laakiin lubbuun naaf hin gaaddi maal taate? Yaa Allah. Yaa buu wallahi billaa dhiira ta'a. Hakiminaan dawwariin qoomii anillee. Yaa Rabbi jaarsa kanaaf sana kan daarseenaa kan. Eh wallahi inshallah barnu hundayaan du'aa nama godhan Walumaa nu waa kenna. Ee wallahi rabbi sirratti haa buusu keetillee. Amiin. Ee wallahi billaa rabbi. Akkasii aan ta'anillee rabbi nama qeebalchisu. Ee wallahi rabbi. Mee qo'ee amma takka isaanii fi jawwaa isaanii irratti ati beekaa yoo namaa miti jawwadha. Waliin mee silaallaarra. Yoo dhugaa taate. Hai jawwaani naa dawwalamee jira asuma. Du'aan kee balamtee Du'aan kee balamtee jirti haa kiila asuma. Maashaallah. Hello. Gara bisa. Hello lubbu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? Wallahi nagaa jirtu. Nagayuma? Akkami? Fayyaadha. Hoyni gaa fayyaa qaba jirtu wallahi garaa hojii. Jirtaa maaliif jirta? Nagaa qabdaati. Wallahi nagaya fayyaan qabdu. Nikkaan jirtu. Tajjana jala nu qaqalleppe. Dhuguman na yaadde? Beekaa jirta kaa. Aboo nu yaada kan kee gartee kun hoqqadhe akka lawwan akka sa'a feestara nyaatetti wayin gabbadhaa namni maal taate manaan jechaa oola waa yaada namni gartee dhibdee tiyya hin beeku dhibdee tiyya silaatillee naa beekte rakkoon qabu silaatillee hin beektu beektaa. Akkanumatti tana naa keessa hin jiru akkanumatti eega si yaaduudha wayyaa garaa koo. Hedduun si yaada. Ati jechuun bar ajajjuu dhiiga onneeti bar. Onnee ati gubbaa teessee dhiiga raabsitaa bar. Giiftii too. Ati jechuun onnee tiyya irratti mudiira bar. Siitu hoggana. Akka kiyyaatti silaa gartee akka addunyaa tana irra deddeebiin fedhuu bara. Gartee onnee tiyya tana keessa kaadhee bakka hunda bakka ati feetu siin deddeemee ati achi keessaa waan feete lallaaltee lubbuu haarte deessin ajaa'iba. Atillee immoo. Jecha kiyya gartee ati addunyaa tana irra deemuu siin malu as keessa onnee tiyya tana keessa teessee raahaa firraa gootee akkasitti gartee miiluma lafa hin tuqin kaa. Wallahi lubbuyyeen illee hedduun si jaalladhan jettu. Akkami sila akka biraa nageenyaa qabdatti. Maaliif jirta hoo? Dalagaan akkami sii laafti? Dalagaan bareedduudha. Ijaazaa bu'uun daanni hoo? Dhiyoo tana irraa bu'ee ijaazaa bu'ee. Siirta? Wallahi geelota kiyya biraan jiran jettu ammaan tana. Oo geelota kee bira jirtaa? Wallahi geelota kiyya biraan jiran jettu lubbuu kiyya. Akkamidha geelonni kee tun egaa fayyuma? Naa salaama kaayyee geelota kan kee. Geelee friendiin kee salaam alaikum siin jedhe. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasitti haa lubbuu wal garra haa inshallah. Inshallah wal agarra yoo rabbi jedhe. Ayya haa lubbuu koo rakkoon qabu. Hayyee hayyee. Ah! Natti qufeen gaa'onaa si qufee. Bilbileetti na qubaatee. Amma obboleessa kiyya dhageeffadhu. Niin deemaati. Nageetti kaansanii naa hime beektaa? Alfred. Dhaqeeti mucaa irraa hiikadha amma waan baatii wali qabdee dhuftee beektaa? Billaalee akkasii dhaqeetiin kaa. Maal fedhii fiddee? Maal fedhii fiddee? Nan gaafatin isaa waan akkanaa nan gaafatin. Maal fi waan fiddee naa maqaan isaa maqaati? Kana nyaatta waan dhaqaa. Amma bittaa jedhu. Inta du'aan kee walan teekka. Eegalamte baddu waan irra wayi maal taate. Dubbu dhagaqamaatii dhufte. Itti jiran ta'u. Yaa Rabbi yaa Allah wal faana of jira. Kalima tokko tokko wal agarra salaama diqamaa osaadha. Kiyya sun gaarra dhufu dhiyaatanii galtan qaamtanii ilaaltaniiti. Maashaallah. Ni dhufan ajjeeme. Yaa Rabbi gaa. Eenyu? Ana bar. Seeni. Salaamu alaikum. Lente kaya lufiyaan. Akkami? Nagayaami? Fayyaadha. Nagaya. Fayyuma. Akkami? Fayyuma. Nagaddani. Ittani. Ah, akkami? Nagayuma. Fayyuma. Fayyaadha. Nagayuma. Taa'e taa'e. Taa'e taa'e. Taate. Geelee kottu mee. Niin dhufa. Fayyaa. Ah. Fayyee. Egeenu laatti. Geelee gurbaan dhufe kana turkii wal jala jiru ni jirra bar. Intalatis moo? Ee. Bareedis bareeddi kiyya. Wallahi. Beetin ta'e. Maal jette geelee? Way lubbuu inni killee lubbuun hanjoo saruu jiru sana. Geelee dhugaa keeti mammaa akka jirtu. Ayyoo akkamiin godha laata niin liqimsee tufamu akkaan tuutaatti. Bar geelee saree funaatan walii. Isa. Innaa Kanaalee walii isa jechuu baatti. Eega kaan mana ta'u wali jiru sanii bar. Ayyoo akkamiin godha? Ayyoo maa gadi hin baane geelan ta'e tummaa gadi hin baane. Geelee akkam taana maal taana mee jireenya kun dhiirti takka nu santuu saba mee akkam dhiirotan jaalannee mee Qaamaan oola jira. Lubbuun kana ciccirinaan jirti bar. Ijoolleen maaliif akka jirti immoo gurbaan ni ajabina fakkaate. Hai geelee maas dhadhaabbattanoo Kota siree. Maata dadhaabbatin jirta. Maali yoo Ajaa'iba. gurbaan isin ajabina fakkaate ni Wallahi maal jabaa miti. Bar bar indi keenya. Fireentii keenya bara. Qaamaan inni walisanii bar. Laa malee. Waa biifti. Laal isiin nama dawwaleeta kana dawwaleessa anis kana dawwaleessa. Isaatu isinii dawwale. Isa karee fuus nu bira taa'ee naa dawwaleessa. Hoggaamii qooddanaa jiru jira maali? Isiniinis adillee moo? Yaa Rabbi kiyya tuumaan tan billaalee yaa Rabbi na baasi yaa Rabbi na baasi. Inni akka inni geelee kan akkamitti geelee taane hin beeku inni. Maal maal beenanii irraanfatee sammuu dura kute. Amma nuti geeleedha. Ati isa filatta moo nu filatta? Ani isiniif filadha geelota kiyyaa naa wayyaadha malee. Akka goonu Akkam goona amma. Guyyaan nagaa hedduu. Akka ittiin kun haala kanarraan. Akka namaaf fakkeenya ta'u. Naatu isinii akka goonu. Amma kiyyaan kun nu sadeenuu akka nu sabee miti ati mata meeqa si jaalate yoo. Amal lama geenya. Atoo. Ama takkaaf jinaa. Akkana gaafuma wal bare si wal bare gaafuma naa wal bare si wal bare. Wayana raamtu. Eessa wal galti? Intalli isheen jalmarra wal barree kalaas sin jaaladha. Maarreedha jee maallaqa waan qaban irraa nyaati. Maallaqa. Intalli san dhiisu na dhiisu mee amma. Anillee akkasuma narraa nyaati hin jettu. Anis sirraa nyaatee? Ni nyaatee waan amatti akka isaa fedhe. Yaa yelee ammaan tan maallaqa keenya irraa Mataan nu waliin jira barru natti himaa waan jennu. Yaa Rabbi kamiin taphata. Kanneen jira akka mana hin taane. Haati Akka Ciccirree tallaa keessa keenya. Haatimaa isa balleessine akkanatti qubee ija kaa yarrafa. Bakka takka na yaammatan isaan. Intala akkamii sobee moo inni? Amma nama guutuu moo isa namatti akka takka agar. Amma akka kun. Maallaqa kiyya hunda fidee kan inni warra keenya silaa waa godhu hunda na dura xab godhee. Maa dhageeffadhu hawaalaa ajaa'ibaa irraa guutuun isin. Taate. Mana kana keessa Ciccirree tallaa ija keenya. Harka duuba ni qabna. Akka isa La, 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 la. ni laalla. Tallaaja keessa godhu. Tallaa kee guurra. Yookiin qumaamatti isa hirmalaan qabu dhiifnu. Hin agarree. Akka namni ciccirree maallaqa maallaqa taphaan irraa nyaanne osoo warra kan nyaatan erga jiru osoo abbaa kiyyaadha kiyyaa kan erga jiru maallaqa maarreen nu godhe mirroo nu godhe. Si malee hin fedhu mana Wayii gaariitti akka mana mukaa. Maallaqa danaan jalaan fin nyaatan Areeree hojii anis narraa nyaati hin jettu. Yaa Rabbi. Amma maal haasoo jiran bada. Qotamee akka ariifatitti bira dhayina inni nu rifaatuu keessa ta'inii dubbisuu laalla. Haasaa isaanii illee dhagahu. Haati Achi booda irraa bu'amnaan si jee barbareetti ulleeti haatimaa isa balleessine akkanatti qubee ija keenya. Kalaas deelee uffata walii galee Walii galee. Kalaas. Way haasaa isaaniitti illee hin dhagahu. Garan galoo biftiin akkamitti geelota kiyya kiyya laala. Maatu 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 se maatu maatu akka nama dilee kana beera dilee kana jina jina gooti mee. Ah. Muudii muudiin godhadha sanuu bar. Ah. Yaa Rabbi. Yaa Allah. Yaa Rabbi namaa baasi. Yaa Rabbi yaa gooftaa na baasi. Taa gageelee taa. Ayyee ayyee. Teessee Taayir. Qamaa Bakka itti jiraattan qaba. Qamaatu maal fakkaatti ree? Isin hundinuu as jirtan isa galee wali galeedha isin. Sadeen wali geelee bara. Wallahi. Hin beektu isaa akkamitti wali geelee ta'a? Haa hin beeku warra. Anaaf badii qaba haata geelota keessan barsiisee. Dhugaa baanta wallahi. Na'am dubbii dubbii dhugaati. Fudhatte onneen tiyya. Fudhattee manneen ta'e. Ati duraanuu isa kana gartee ijaan nama gubbaan kaachita jedha. Mirkaan egaa. Teessanii geelee. Jimaa yoo dhuma ta'e kuttee arabti alla. Eh? Eh? Maatu jira. Kame haa. Kun jiraame qamoos duratti hin qamoo jira. Wallahi. Dalagaa muka si fanniftee quba qabdaa reet. Akkana jiru buna gina qabdaa. Naggiyaan qaba. Fayyoonaa qabdaa. Lubbuu tee nyaatu. Nama biratti bara haasawaan beeku fi. Nama biratti haasa'uun beektu. Hayyee waan bara natti jirtu si beeka. Ni dhufa qame yaa. Maa bira haasawee bitaree. Ofirraa sun darbinee bar. Ni dhufa. Hayyee. Haa. Hayyee. Yaa Rabbi keenya baase akkam na garuu deema. Yaa Allah. Way geelee isa maaliif ittiin taa'u dadhabna? Yaa ol diignu wayyu. Geelee nama jaalatanii irraanfachuun takkaas ni jirti ni beektaami. Eenyu beeka. Saniifuu ammaan tana nuti isaannee ol hin dhabnu ol diignee akka tatteenyee iccitii keessaa baafna. Taate kalaas. Asii jee waan hin fedheen dhaba. Saniifuu ol diigneeti iccitii keessa gurguranii as. Amma Amma taate. Taa. Abibi, Nagayaamin. tatteessanii? Taa yaar. Baga teessee. Mirkaaname Mirkaana wallahi. badde haamee jirti. Namaan jiran jettu galata Rabbi as geenye. Eessa akka baddee ol? Anumaa guutee mi'aawa. Anumaa guutee miti nagima qabdan kaa. Nagee qabnaa. Baga nagaa qab. Baga nagaa qabaattan kaa. Maatiin kee baratte wal bariin gaa saayiboota kiyya kanallee har'a na bira dhufanii deemtee irraa dhufan isaanillee ni beekee. Wal bariin. Wal bariini. Waliin bartuuni. Waliin beeka waliin beekaa ni erga. Haa eessa wal gartanoo? Nama tun qaalatiin musaa musaa jaan ish. Maal Maal godhata jechuudha. Wal bariin ta'a. Geelee mirqaanaa gaa. Raajaa kokkobnaa. Qamaaree. Qame egaa. Ittiin jiraar. Mirqaan egaa. Mirqaana. Laa bar ni sisa duwar. Yaa Rabbi hayya kumaanta. Ijoollummaan baran. Dalagaa maal fakkaatti ree? Dalagaan bareedduudhaan. Dalagaan teetoo maal fakkaatti? Teetatti jirtu sun kaa. Tiitun wallaahi bareedduu miti jettu. Haaya. Akkana kaa. Mukas bannifte. Hin taane dalagaan tiitun yar. Dalagaan tee mukas bannifte. Bakka laalattame. Dalagaan maal zamana kanaatu hin taane naaf. Bakka laalattu kaa. Bakka itti kuftu hin beektu. Yaa Rabbi. Mirqaana kaa. Jirraame. Saayib fuula kiyya kana na beektaa? Siin beekaa. Ana moo? Eessa na garte? Ana barta jana jiru turte zar. Ni beekta isaa. Na laali dubbadhu. Ani kana ni beektaa? Na laali fuula keessa na laali dubbadhu. Maallaqa namaa kan nyaatti san as kan ni gaama. Asirra. Afaan hin beeku. Afaan hin beeku. Saayib ol gordume. Amata meeqa nyaatti narra? Nyaadhamtee barara. Afaan hin beeku. Hamma waan maali? Amata guutuu maallaqa keessa nyaatte bara. Si daraa qablee. Usaa Mallaqa keenya nu kan. Ciccirreeti. Kallaa keessa keenyarra. Haatimaas balleessina haatimaa. Yeroo tokko tokko afaan Oomsi. Dubbateen dubbateen. Shibji. Kuna dubbattee mee maa afaan walaa hin jirtu. Akkana siifattiin dubbadha malee hin dubbadhu. Dubbiin namni. Gaafa maallaqa nyaatu sana afaan hin beeku. Gaafa akkasuma miseenjera keessa mucii. Kiyya nyaadhamtee barara. Nyaadhamtee barara. Okee lafa. Okay, laali laali. Akkasuma jawwaalallee. Laali. Mataa keessattuu waan inni sun qaba. Absaan kun illee akka taatiin itti mul'atu. Miila keessa mee wayii raayite. Hayyee maallaqa afaan ni beeku. Hayyee Afaan ni beeku. Afaan ni beeku. Afaan ni beeku. Ni beeku. Hin beeku. Ni beeku. Hin beeku. Afaan ni beekta? Hin beeku. Ni beekta afaan? Ni beekta? Ni beekta? Itti deemu. Ni beekta? Nyaata jedhee dubbii shamarran Oromoo. Nuuf kafaltaa miti. Hin nyaadhu. Hin nyaadhu. Hin nyaadhu. Hin nyaadhu. Hin nyaaddu. Hin nyaadhu. Nyaata sammuu nu hawwulta maas. Hayyee taate. Nu hawwultaami. Taate. Taatee miti. Si buura laan. Haatimaas barreessina. Taate. Nama baddee barama. Hayyee. Nyaadhamtee. Akkanatti fidi akkanatti. Laa hidi. Hudi hudi hudi. Fidi jawwaala jawwaala fidi. Ani hattuu jawwaala ni fudhattee isaas kan jawwaala. Haa. Duwwaa gama faayidaa maanta. Fidi fidi fidi. Yaa Rabbi. Akkuma nyaadhamtee bara biyyaa. Ol godhu. Maallaqa namaa nyaattee. Sibbaa hadi baay'ee. Yaa Rabbi. Qabamtee jirta. Ganaa ni nyaata. Hin nyaadhu. Ni nyaata ganaa. Maallaqa. Hin nyaadhu. Waan nama biraatiif illee akka beekumsa ta'an ni beekta gaa. Namni biraan nyaatu ganaa. Saayibota kijallee ni godha. Itti himta. Itti himta. Haqa haqa shamarran kan Ni nyaachuu. meeyyee himi. Haraam ni beekta. Haaraam haaraam callaa. Waan isaan dafqa manaa rabbi abbaasan ni nyaata. Hin nyaadhu. Ni nyaata ganaa. Ganaa maal malatti. Hin tuqu. Ayyee amma maallaqa keenya nu hawwuli. Jawwaala kana si agartu. Siim deema daabboo akkam miseenjera keessa dhalaa irraa waraabaa buusan. Isuma hawwisi. Jawwaala kana bani laala. Qaamni laala dandeessa kan jiraachuu hin dhabu. Bani jawwaala. Sun anuu na gaafattee ni si dide isin gaafattee ni jira. Wayii karaa Anuu na gaafattee ni si dide isin laala irraa waraabaa. Gaafatee isinii. Haa firaa bani si laala irraa hin jire. Hin dide malee. Maallaqa biraa sun sabnee bara. Ammaan tana dhaggeeffadhu waa lama qofa filadhu du'uu si wayya moo maallaqa keenya dila nyaate san Hawwiluu si wayya. hawwitee ana meeqan meeqan irraa meeqan sirraa qabu ni beektaa? 2000. 3000 suutii maallaqa keenya. Ani amata guutuun ajjana 5000 guutuun irraa nyaate. Atis. Atis lama narraa nyaatu. Si miti ka daabboo shamarran irraa waraabee miidiyaa irratti hin galakkise yoo maallaqa naa kan baatti jeeni maallaqa irraa nyaatu. Akkasii meeri hidhaa. Laa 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 suma suma suma. Suma, Suma kan biraan jiru. waraabee maallaqa namni akka keetii kun bara kanuma deddeemeetuma dhaluma Afaan ati namarraa waa nyaatteen kan Nu malee nu biraa dhalaa nyaachuun dhabdu. Dhalaa meeqa? malee na jinta. Ifim na agarsiifteer naa miti. Nuti si garsiifne sin dinne. Aboo biyya akkanatti sadhaa beekamu. Dhageewwan maa kanaa si faana darbaati. Ammaan tana waan isin jee dhalaa malee dhalaa meeqa jira jirtu. Ee himi dhugaa. Naa himu. Haa himu. Hedduudha wallaahi bidda. Meeqa? Daabboo dhalaa meeqas bira jira? Daabboo dhalaa meeqa? Meeqa si bira jira? Abbaa torba olii lafa. Innaa lillah. Hayya ammaan tana jawwaa dhalaa takka daabboo isii ol baasinaan sindiin. Si dhumatti biya. Jirtu dhufnee si diddirra. Dubartiin gara waan Waan akkanaatti ni deebita. Hubattee mi? Isin bare. Itti deebita arrabuuti. Ittiin deebi'u. Jawwaalumaa harkatti akka hin qabanne si goona beeku. Ayyee. Itti himi saayibboottan Ayyee amma miskiina ta'a. Ayyee jaabar. Sikkiina boodi kiseen biraa deemte ni gayyaramtaa bara. Fuula kana sirraa jijjiirra wallaahi. Ayyee. Akka namaa wajjin waliin dubbinu. Dhagiin ni darbati dura amma duraatti hin darba. Laa laa. Deema. Hayyee deema si. Deemna.